Harka fuuni akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa kun oduu galgalaa isiniif qopheeffanneedha. Oduu waliin ana Firaa'ol Haayiluuti. Kawala Ziqaala Dabra Kwaakibtii Abuna Gabra Manfas Qidduus Monoksonni holqa keessa jiraatan lakkoofsi isaanii hin beekamne hidhattootaan ajjeefaman. Naannoo Oromiyaa godina Shawaa Bahaa Monoksonni Kawala Abuna Gabra Manfas Qidduus Ziqaala keessatti jiraatan waxabajjii 15 bara 2017 akka ajjeefamanii fi kaan immoo booji'amuu isaanii manni kiristaanichaa miidiyaa waldaa qulqullootaaf ibsee jira. Dhimmicha irratti baay'ina ajjeefamanii fi booji'amanii odeeffannoo qulqulleessuun kan dhiyeessinu ta'a. Guraan dhalaa 2016 dabalatee irra deddeebiin mana kiristaanaa kanarratti haleellaan wal fakkaataan raawwatamuun isaa ni yaadatama. Bakka bu'oota leenjiin hooggansa sadarkaa lamaa qindoomina wiirtuuwwan kibbaatiin qophaa'ee giddu gala leenjii luboota Walaayittaatti guyyoota 6 walitti aansuun gaggeeffamaa ture xumuramuu isaa beeksifame. Qindoomina waldaa qulqullootaa wiirtuu kibbaatiin qophaa'ee leenjii fi marii hooggansa bakka bu'oota sadarkaa lammaffaa barattoota yuunivarsiitii mootummaa adda addaarraa dhufaniif guyyoota 6 walitti aansuun kennamaa ture waxabajjii 14 bara 2017 mana kiristaanaa Abuna Taklaayimaanoot Dabra Maankiraatti bakka eebbifamuun Abuna Yisaaq hangafa Phaaphaasii kutaa lallaba Walaayittaan argamanitti raawwatamuun isaa beeksifameera. Lakkoofsi leenjifamtootaa wiirtuuwwan Arbaa Minch, Walaayittaa, Jinkaa fi Hosaayinaa shantamaa ol akka ta'an eerameera. Sagantaa xumura kanarratti hangafa Phaaphaasii lallaba Walaayittaa eebbifamoo Abuna Yisaaq leenjiin gaggeeffame baay'ee faayidaa kan qabuu fi jajjabeeffamuu akka qabu ibsuun jalqabni ogummaa Waaqayyo sodaachuudha jechuun leenjifamtootaaf Waaqayyo sodaachuun jireenya isaanii gaggeessuun dandeettii isaaniitiin fayyadamummaadhaan bakka deeman hundatti qulqulleettii mana kiristaanaa maatii isaanii fi biyya isaanii akka tajaajilaniif ergaa imaanaa fi eebba abbummaa kennameefira. Waldaa qulqullootaa wiirtuu mattuu yaa'iin mooraa lamaan barattoota barsiisee eebbisiisuusaa ibse. Waldaa qulqullootaa wiirtuun mattuu yaa'ii mooraa yuunivarsiitii mattuu fi yaa'ii mooraa hidhata qaban barattoota 500 ol barsiisee ture waxabajjii 14 bara 2017 mana kiristaanaa Yesuus Dabra Taaboor Bootootti eebbisiisuusaa ibseera. Walitti qabaan waldaa qulqullootaa wiirtuu mattuu barsiisaa Geetinna Seefuun akka jedhanittis eebbifamtoonni mooraa keessaa ba'anii gara iddoo adda addaa yeroo manni kiristaanaa ga'ee gaggeessummaa ishee akka baattuuf wantoota danda'an maraan caasaa mana kiristaanaa gargaaruu qabu jedhan. Dhumarrattis eebbifamtoonni kun abbootii isaaniitiin eebbifamuun fannoo kabajaa fudhataniiru. Gamoo Abbaa Darbii Afurii waldaa jireenya tokkummaa ergamtoota Tsiraa Tsiyoon Zatawaadoon ijaaramaa jiruuf dhakaan bu'uuraa eebba abbootii eebbifamootiin ka'ame. Mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa hangafa Phaaphaasii kutaa lallaba magaalaa Shaggar waldaa jireenya tokkummaa ergamtoota Tsiraa Tsiyoon Zatawaadoon gamoo Abbaa Darbii Afurii ijaarsisuu waxabajjii 15 bara 2017 hojii gaggeessaa mana lubummaa olaanaa teessoo paatraarikii eebbifamoo Abuna Saawiroos hangafa Phaaphaasii kutaalee lallaba Shawaa fi magaala Shaggar itti gaafatamaa mana kiristaanaa Miskaa'ee Hiizunaa Madaana Lamii fi walitti qabaa boordii yuunivarsiitii Sillaasee dabalatee eebbisaanii taa'eera. Sirnicha irratti barreessaa olaanaa paatraarikii eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos Phaaphaasii kutaalee lallaba kibba Tigraay fi Raayyaa hoogganaan kutaa eegumsa hambaalee mana kiristaanaa fi muuziyeemii paatraarikii fi hoogganaan kutaa gurmaa'ina waldaalee paatraarikii hoogganaan kutaa wangeelaa fi ergamtoota paatraarikii eebbifamoon Abuna Maarqoosii fi keessummoonni affeerramanii fi miseensonni waldichaa argamaniiru. Manni barumsaa leenjii luboota Harargee Lixaa bakka hangafa Phaaphaasii kutaa lallaba Harargee Lixaa eebbifamoo Abuna Inxoos barattoota barsiisee 23 eebbisiisan. Mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa kutaa lallaba Harargee Lixaa leenjisummaa luboota duukaa bu'oota 23 leenjisuun hangafa Phaaphaasii kutaa lallaba Harargee Lixaa fi miseensa Sinodoosii eebbifamoon Abuna Inxoos eebbisiisaniiru. Eebbifamoon Abuna Inxoos ergaa isaaniitiin leenjii lubootaaf kenname itti gaafatamummaa isaanii ciminaan ba'ataniif galata qaban ibsaniiru. Barumsi ifa erga jedhanii booda kunis nama hundaaf kan ifu qabeenya addaatis jedhaniiru. Manni leenjichaa luboota hedduu barsiisuun kan eebbisiisee akka ta'e yaadachiisuun eebbifamtoonni ammas mana kiristaanaaf utubaa akka ta'an abdiin qaba jedhaniiru. Dhumarrattis eebbifamtootaaf waraqaa ragaa fi 1 hanga 3 bahaniif ammoo badhaasa kennuun nyaata hafuurawaa laachuun kadhannaadhaan eebbicha xumuraniiru.
Hojii gaggeessaa waliigalaa kutaa lallaba Finfinnee Malaaka ምህረት Qomoos Abbaa Gabramadiin Nugusee dabalatee hojii gaggeessitoota biroof simannaan taasifame. Sagantaa simannaa hojii gaggeessaa waliigalaa kutaa lallaba Finfinnee Malaaka ምህረት Qomoos Abbaa Gabramadiin Nugusee fi itti gaafatamtoota kutaa hojii ijoo biroof simannaan addaa gaggeeffameera. Sirnicha irratti hangafa Phaaphaasii kutaalee lallaba Finfinnee fi Hadiyyaaf Silxee eebbifamoo Abuna Hiriyaaqoos eebbifamtoonni abbootii hojii gaggeessitoonni kutaalee lallaba Finfinnee dabalatee keessummoonni waamicha taasifameef argamaniiru. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya oduu galgalaa har'aaf isiniif qopheeffanne kanumaan goolabama. Qophiilee televezyiinii Waldaa Qulqulloota hafan waliin turtii gaarii.